Ayyoo kan hin lubbuudha mijoos hogga. Hogga sadii. Egaa. Way way garaa nama gubate yaa. Maali hoo? Goggooytee bara. Zeetii ishee takaa. Zeetii si fida. Ciisi. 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 Boo? Boo ani maal taatee gochi? Qoonqoodha. Maali jaartiin tee ta duraa siif finne? Fincaani? Fincaani fincaani warra amma fincaa'uun hin jirtu warra. Yoo rabbi isinii laaffise malee. Shayiin isinitti amma waan jiru. Rabbi kadhadhaa. Mee usat usme. Ati usme us usme us usme. Usati. Asi si hojii asaatu jiru maal wanni taate. Intal ati hoo akkamitti na naa kana dhiiftee naa agartee asii jetti kana dhiiftee si gala kuttee. Sin fuudha. Ati duba dhiirti takka yoo sin fuudhatte ustee jala kaata jala deemti. Isa na dura isin beekta? Duba akkam jala deemti? Amma duba mee fakkeenyaaf yaadni keessa maali? Hayyee atti sin baafna sammee itti ana shallaa rabbi jee. Mikaa si godhatte moo biyyarraa godhata biyyarraa godha wal godhatte. Asi si godhate. Duba nikaan kun sirrumaatiin tun haadha abbaan qabdu. Ati osoo haadha abbaa qabdu akkamitti duba usteetuma hayyamtaaf. Isheenis ijoo ishee maallaa nyaattanii immoo ijoo bittaniif. Boo boo sheekha maallaqa moo jima jima bitteef jimaadha. Jimumaan ni kabatte mijoo. Jimaadha. Ati kami duba intal qoonqoo nyaachaa jirta moo? Awan ammallee bar onnee keessa na jirta suman jaaladha. Amma yeroo isaan adda baatan ni heerumta? Eessa heeruma? Tu tu sin heeruma taasa? Argaa teessi firu kunan argaa. An argaa teessi firu sana booda. Viidiyoo ane bar viidiyoo akka gartee namni kunneen irraa baratuu jenneeti. Ta duraa san garuu jaartiittu gartee aaran gartee anilleen aaree wajjuma gad lakkifne. Viidiyoon tuunuu ta gartee qaama qullaa sun ta gad lakkifamtee jirti. Gad lakkifnee jira sanillee gad lakkifnee jirra. Way ni iyyi taasa. Gad lakkifnee jirra aaraan gad lakkifne sanii. Yuutuuba irra illee ni kaafnaa inni kaanet amma siin bakka namni kun waa hedduu namnummaa nu har'a baratu jennee akkasi deemne. Amma duuba ati faa yaadni kee maali? Ati akkami saahiba kan kee galtee hoo ana saahiba kan kee? Haa waggaa meeqa wajjin jiran? Si baanaroo? Na na gartee waggaa meeqa wajjin jiran kan akkami galte? Awa onnee na kutteera onnee na kutteera. Intal intal sin baanaa bara. Ah awa maqallee na maqallee na balleessite awa. Aboo si ciise maal si ciise? Usi ciise oo maal si taate? Gana gubattaa'u gana gubattaa'u. Quraanni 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 qaraana. Haakima. Yaayii haakima akkamitti si geessine mee? Aybii dhagaa biyya biyya keessa jiru ni beektanii. Haakima akkamitti isin geessa namni xiqqeenya. Akkamitti fuunee gadi dabarsanii si jedhan. Dubaan asin si fide sin fuudha jeeti si fide gaayi. An nagaan hin barsine siraataan sargii asitti illee godhannee biyya biyyatti illee godhannee si fuudhaa jeetin si fidee bar. Waan baalagummaa sana qabdaa si beeka. Amma waa nyatteeti. Yoom faa nyattan? Womaa hin nyaanne? Qoonqoodha. Hawaati qoonqoon gaaftiin us. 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 Us qoonqoon gaaftiin us. Us. Qoonqoo yaasi. Qoonqoo taasi. Qoonqoo taasi. Qoonqoo taasi. Irraaljii miti irraaljii. Irraaljii irraaljii. Micoo nama afura kuttee jirtaa. Abiidha. Jara keenya irraa bareessi gasisume. Yoon gartee anummaan yoon arabe irraa irraa bana akkam ta'e. Isin irraa bana hoo. Banure. Ijoollee. Yaa waan kun illee gartee ilma dhiiraati. Gartee takka illee hin fuune takka hin fuune illeedha. Yoonin gartee irra waan hin taane sirra dalage. Fuula dura keessatti gartee waan inni hin beeku. Amma furmaatan gartee isinii kaa'u isiniif hin gartee itti yaada. Ati gartee garaa jabaatte illee gartee qaadhimaatti gallee fuutu. Qaadhimaatti gallee fuutu gartee miicoon gartee si moggaa fidellee fuutu. Taatee sargillee godhattee sargi sanillee gartee gad lakkiftee galatoomi hundaa'uu rabbiin jazaa kee asiin sii deebise. Lubbuu jirra. Ayyoo kan hin lubbuudha miicoo si mogga. Egaa. Way way garaa nama gubate yaa. Micoon amboo mucaa biyya takka ganda takkaa ni fuudhaa jee fidadhe. Fuutee amma waan biraa haasofta. Amma duba si jaartiin tee maal sin jetti? Jaartiin tee maal sin jetti? Haa dhuftu kam iyyaama? Haakama akkamitti isin keessa waa akkuma isin geessu na keenya wayi safuudha. Aboo ciisus ciisi. Aboo ciisi gaafsi ciisi. Ciisisi. Gana qabseetti yoo na goy na goy yaa jara jara keenya jara keenya wallaahi wanni kun barnoota guddaa nu ta'uu qabdi. An bakka akkuma godhu godhuun dhabeetiin taa'u jira. Anillee yuutuuba kiyya irratti illee galaksaatiin jira. Namni illee gartee warraa barate jee yuutuuba kiyya illee dhaqaatii achumaan laala. Anee 5G jaa barumsa gartee nuuf illee gartee warra gartee wanni kanaa irra hin gahin haa irraa baratu geetiin galaksee. Wanni kanaa silaa galakkisu illee fokkattuudha. Gaafa san gaa galakkisee anilleen aara seeneetiin galakkisee. Saniifuu gaamee insha Allahu amma boruuf akkana gartee ijoolleen tunis wallaahi wal fixxee jirti. Ijoolleen waa takka dhiiga fixattee jiru sana hin qabdu jiruu sana. Micoon faan keessattuu micoon sanuu. Maali hoo? Zayitii si fida. Ciisi. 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 Ciisi.